Adee garaa koo maradhee qoonqoo koof qorsee garaachaa gubadhee sagal achi ol ka'ee 90 taa'ee amuummiin naaf gamee irriba lagadhee kitaaba luqquumee qola duwwaa godhee dabtara arraabee lafee isaa nyaadhee borii koo fooyyessuuf dirqama fudhadhee dirqama hangafummaa adaraa haadha koo tamsaasa doofummaa abdii kan abbaa koo bilisummaa arguuf fedhii lammii kootii of kennee falmachuuf daarii maatii kootii. Uleedhaaf harkaanii lukaanis dhiitamee qaamaa mammadaa'ee fuulas kabalame lafarra foqoqee awwaara sibadhee jalaa miliquudhaaf lubbuu koo tufadhee gaaffiin koo deebiinsaa dullaadhaaf rasaasa lafeedhaa caccabee albeedhaan qalamee haati koo na eegdi maaloo isheef game anaaf hubachiisaa akkam fagoo deeme dhaqaatii ittimaa akka wareegame. Maali wanti kun abjuun edaa arge naasuun irra kutee kan sombana warge hirribaana kaasee kan na haasofsiisu sammuu na takaalee nagaa na dhabsiisu bineensi daggalaa achoon natti galte waan koo waraabessi oobdi tol na horte manatti na doorsitu qobummaa koo arganii haadha hiyyeessaa ta'uu koo sirriitti batanii anis dhala qaba ilmoo koo tokkitti isheen amma galtee siif qotti qoricha iddooti mancaastee bakkeetti sibittinsa akka inni sochooneetti daarii koo naa cimsaa egaa mootummaan kee eegeeraa dhumisaa eessa abbaa keenitti ammas sibittinsa kunoo tiriyoota ishee qeerroo mataa daabee korma kutattuu dhalaa ijoollee jajjabee meerree miiltoon keessan ilmoon koo eessatti haftee isheen seenaa abbaa ishee dhiiga diinaan caaftee Ilaamee haadha koo armee koo kuulanii akkamiin siif bariitee guyyaan har'aa kuni dhalli kee milkoofnee hirmii kee baafadhu sabbata keetiinis mudhii kee hidhadhu. Wayyoo yaa dhala koo tokkitti akka kuma maaloo maaltu mamee mee dafaanatti maa anaa nyaatu dhala koo xopheetti si kutanii otoo siif hin darbiin akka baate taftee anaan eenyutti na dhiifte eenyutti na laattee kan qubaa falatte maaloo yaa dhala koo maaluma si kutee daalachooftuun gadhee eessatti nyaatte oola deemtuu koo karaatti deebiftee qoomi kee fonneen kee garrasaasaa taate anaa nyaatu kormee koo ani iddoo kee haakutu luka isaan sadii ta'e inni jirma baatu anaa ammaan naammaltee yoon kuusi baatu eenyutti na dhiifte eenyutti na laatte foon ishee gubee nyaatu wabdi xiyyaaraa gootu ishee haa gubuu kan mudhii zinnaara anaan na dhiibbattee manaa na baafattee anarra dabartee kichuu koo fudhatte uleedhaan aleeltee akka ishee aboottee sammuu mucaa kootii kan rasaasaa goote maali ga'abbiin koo erga manaa bee miixadhee guddisee erga dhabduute maali yaa'umaa koo kanaa carraan koo kun tokkittii koo hudhaatti kuttee diin maaf narratti ilaalte maalis xiyyakke maaf narratti goobsite warra dhala bakkee maaf na shakkisiifta har'as jiraachuu kee kadhata koo hundaaf kanadhaa deebiin kee keessa koo gubatee onneen na boba'ee boqonnaan dhabee ol galee gadi ba'ee dhiiga koo toldaffee sammuun na madaa'e jedhe dandeen jiraadhu utoo kana arguu gumaa dhala kootii adaraan naaf baasa ajjaachuun fedhu ka'een of rarraasa natti hin dhiyaatinaa na ilaalaa yommuu na baafadhu ilmoo koo biratti dhaqaan awwaalaa. Hallelujah, Adee garaa koo maradhee qoonqoo koof qorsee garaachaa gubadhee sagal achi ol ka'ee 90 taa'ee amuummiin naaf gamee irriba lagadhee kitaaba luqquumee qola duwwaa godhee dabtara arraabee lafee isaa nyaadhee borii koo fooyyessuuf dirqama fudhadhee dirqama hangafummaa adaraa haadha koo tamsaasa doofummaa abdii kan abbaa koo bilisummaa arguuf fedhii lammii kootii of kennee falmachuuf daarii maatii kootii. Uleedhaaf harkaanii lukaanis dhiitamee qaamaa mammadaa'ee fuulas kabalame lafarra foqoqee awwaara sibadhee jalaa miliquudhaaf lubbuu koo tufadhee gaaffiin koo deebiinsaa dullaadhaaf rasaasa lafeedhaa caccabee albeedhaan qalamee haati koo na eegdi maaloo isheef game anaaf hubachiisaa akkam fagoo deeme
dhaqaatii itti himaa akka wareegame. Maali wanti kun abjuun edaa arge naasuun irra kutee kan sombana orge hirribaana kaasee kan na haasofsiisu sammuuna takaalee nagaana dhabsiisu bineensi daggalaa achoon natti galte waan koof waraabessi oobdi tolna horte manatti na doorsitu qofummaa koo arganii haadha hiyyeessaa ta'uu koo sirriitti batanii.